Barbaadde yoo ta'e, dhageesse, ID kee barbaadde yoo ta'e, Mahammad Feesbuukii irratti ID kee maxxansaa, dhimma laallatu tan Dubaayitti ID kee dabarsaa. ID kee barbaadde yoo ta'e, Mahammad, yoo maallaqa ittiin hin gahin karaa tan biftee jiraatte, kottuu kafali. Yoo immoo ittiin geesse jiraatte, hiriyaan kee asii wajjin nyaatee dhuge si kennee deemeera. Sinuma bareeraan waan sin dhibu asirratti ergisiise, maallaqicha intala asirratti ergisiise. ID guutuu qabaan, ID guutuu kuno, ilaala, ilaala, ilaala. IDn kun maal nama godha? Warra jedhu, warra Dubaayitu beeka isa. ID irratti galchite, madaamiin irra galchite ni jirti. Wallaahi wabillaahi, amman madaamii isiitiin mucaachuudha amma. Wallaahi, akka lamuu nam tokko dhufee mormini ID namaatti erge, dhageessanii? ID namaatti erge kan wareegama kafalu mucaa kana. Namni fira mucaa kanaa taatan dhiyaadhaa. Ela, namni mucaa kana baraaruu barbaaddan 7 barreeffadhaa. Suuraan qabamu be. Suurri kun baay'ee mul'atu garuu. Oye, namni miicaa biraadha. ID irraa ka'e. 7 barreeffadha, namni maqaan isaa Mahammad Gammadaa Leenjisoo jedhama. Mahammad Gammadaa Leenjisoo jedhama. Hambisaa kottaati. Hambisaani. Bas. Warra barreeffataan, warra beeku wal galchi, obboleessoo. Yoo inni hiriyaa isaan barbaanne, maatiin isaa isa barbaadu. Wal galchi, warra sana barbaadu. Warri Mahammaditti dhiyaatan, Mahammad Gammadaa Leenjisootti dhiyaatan. Yaasiniif ittisaa kan jedhu galleera kun. Gammadaa Leenjisootti dhiyaatan. Ergattee garii arrabsuun mubaarakan. Wallahi. Maaliif baafta biqilaa? ምን አይነት ሰው ነው ያትገብረ ወራ በዳራ ነው biqila maaf jarjartaati? Achi haasaa bar nan arrabsa galee jedhe ijoolleetti. Egaa nan barbaadu oole kana miti himma. Ay. Wayinee, wayinee, jarjara kee kalas. Waa dubbatu. Nan deebisaa goy. Ergateera kun. Malee kana booddee si arrabsuun adeemtamu sila malee. Mubaarak, mee keessaa dabirraa kaasi, nama biraa si dhiyeessuuf illee. Obsaa mi'ootii qabadhaa. Nama hin buusina nama akkanaa. Nama akkanaa hin baafamu, information irraa fudhatta. Eshi. Ummata keenya, ummata Oromoo, ilaa, namni kun maqaan isaa Muhammad Gammadaa Leenjisoo jedhama. Hello. Namicha mamadaamee jirti. Itti kenni. Ummata keenya kabajamoo, akka nun komanne, warra akkanaa kana alagaadhaan iyyi report deport gochisiina biyya sana keessa. Karaa keenya jechuudha. ID isaa guutuu nurka jira. Inni ID isaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak. Durallee mucaa kanan beeka siin jedhee ture, na baafte. Ammallee irra deebisii ma dhagaye, tokkoffaan kaseemuu barbaadu. Atini ID isaa block jetta. Akkam gootee blockta? Ati kafiila isaati? Seera imaaraatiin beektaati? Hin beeku kalaas isatti mulufteere. Amma dhageeffadhu, sitti maa jiraan? Zim jettee gannama darbuu dhageeffadhu. Isatti darbuu miti. Ati waa'ee jiruu keetiitu hin beektu, akkamitti imaaraatti keessa Qoy, hin buusinaa. Hin buusinaa, na buusa. Kabajaan asirraa buufama. Achumaan qilinxoo dhaqan na kana. Ijoollee koo koppii share godhaa ilaalla. Ilaallan jedhe yoo birii kun deebine. Kofalchiiseen deebisiisa isiniin jedhe kolfaa. Maali gaawaa ofuma dhuganii lixanii namaa buusanii namaan kennanii biyya kanatti. Maa rifeensa maaltu dafadha? Buna maa ho'iste kan nu ofaasa? Maali gaawaan akkana? Next. Dhimmi jala kanaa dhumateera. Intala kan naa fida. Maal maqaan isii intalli kun tullu? Maqaan ishee Marmuudadha. Wallaahi Muhammad ajjala jirta miti. Yoonan an ID kee gubsiisuu dadhabe an mubaarakii miti. Uumati fidduu argamu. Leebooti. Isinuma tafaan beeka isinuma waan Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yaadan qaba please yoo daqiiqaa takka naa kennite dhiifama. Dhiifama naa godhe abiyyoo yaadan fuudhan. Yaada nama Deeggarama kee ta'ee yaadan qaba. Baasii biyyatti naa dhachaa jettee amata tokko qolatee amata tokko Hubachiisa bas. dubbadhu. Ayyee dubbadhu. Galatoomi warroota akkana siin jiru kana kafiila kiyya taatee ID narra gubdaa yeroo namoota akkana siin jiru kana hin dhagahin. Tokkoffaa biyya kanatti ijoollee shamarraniitti irraa guuranii black marketidhaan akka hojjetan tokkoffaa yakka guddaadha inni sun. Lammaffaa immoo nama tokkooyyuu madaamiyyuu hin barbaadin dhugaa siima. Sagal sagalitti kenni. Abbaa Sagal walitti ID kanatti kenni. Bas. Maam takka hin Laa laa barbaadin. laa amma madaamitti himneerra madaamitti himneerra. Cuccanii namatti Ishee isa kan biraatti irratti mati. Isa madaamitti kenniti rakkoo hin qabu. Warroota dhiiga namaa nyaatan Abiyyoo koo maqaa kana maqaa kana dubbadhu. Ayyee. Dhaggeeffadhaa warri shamarranii. Sagal sagalitti kennii siin jedha. Nuti warra Imaaraatii jiru beeyna tokkoffaa immoo IDn kun harka mootummaa gallaaniin guyyaa takkatti qabamu. Guyyaa takkatti yeroo ittiin kennan dhugaa siima. Kabaja qabu akkanatti dubbata ilmi dhiiraa. Malee arrabsuudhaaf mubaarakiin galee. ምናምን የለም። Dhumee kan kee Mahammad. Obboleessa kee wallahi. Hayti namaa takka siin godhu. Takka siin godhu obboleessa kee. Jiraatu copy linkitti muddaa kanaan ammallee copy link share tap tapii miiliyoona galee amma wana. Mee tap tapii 500,000 gahaa tokko. Waan tokko naa seera tap tapii 500,000 gahaa. Nuti qabadhaanis. 500,000 tap tapii. Indahum natti ergiyyuu siin jedha. Lakkoofsa keessi dubbisa natti ergiyyuu. Wabillaahi natti erga ID isaanii warra mallaqa shamarranii nyaatu. Abiyyoo. Oh. Follow irraa qabna anaafati. Keessaa Walirraa qabna lakkoofsa keeyyuu qabasii dubbisa narratti Hin taane qaba. Saanan si dubbisa abiyyoo na gargaarta. Lakkoofsa kee WhatsAppii naa ergamu abiyyoo. Ammas ammas kun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. 500,000 galu tap tapii. Qoy tap tapii 500,000 galu. Tap tapii 500,000 galchaa jiru. Abbiyyoo ka jedhu kun akkam baane ayyee yoo nama dhugaa namaa kana maa waan tokkotti naa kennu. Dhugaa La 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 abiyyoo abiyyoo taatee asirratti dhaggeeffadhu. Abiyyoo dabarsee kennan. Asaatiltu dhiise asaatiltu. La la maallaqaa ta'e miti maallaqaa ta'e miti maallaqaa ta'e miti. La abiyyoo maallaqaa ta'e miti inni siin jedhaatu. Sitti machuuf iddoo fuudhee. Gargaartaafi malee obboleessa keessanii Nuti qabatumaatti gargaara anasii jira jarma editaa eegati. Maal si gargaarani keessaan si gargaarani anasii kennaani yoo inni na barbaachise keessaan na biyyoo si kennu. Asirratti maqaa namaa fuutanii mucaa miskiina jireenya isaa jiraataa jiru nama walitti buusuun barbaadu. Ana walitti bu'a. Yoo inni kee gara biyyootti deemuun barbaachise anasii keessa. Abiyyoo lakkoofsa kee WhatsAppii na ergi. Lakkoofsa kee WhatsAppii amma asiin na ergi. Tap tapii 500,000 ijoollee agarsiisaa hattutti. Tap tapii 500,000 yookiin miliyoona galchaa. Ammasitti hin dubbadhu ani. Intala kana nan beektan immoo kottaa dhiyaadhaa. Tullu maqaan si eenyuun intalli kun? Maqaan ishee Marmuudadha. Eh? Busheedha bushee jedhiin. Wayin Marmuudadha maqaan ishee anan ittiin namni beeku sirriitti Marmuudha. Bakka dhiisi maqaan isheetti maal funaan jiru? Tole. Ayyee. Dubbadhu waan si qarqaaroo jiraate si qarqaara abshir. Rakkoon qabu abiyyoo. Ayyee dubbadhu abiyyootti Rakkoo takka hin qabu. Hakan 500,000 goo malee dubbataa. Ayyeetti dubbadhu Ummi Arsii. Qoy mute irraan kaa'ini. Ummi Arsii mute irraa ka'iti dubbadhu. Mute bakka jettu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awwalan obboleewwan kiyya. Obboleessa kiyya Mubaarii hedduu galatoomi. Wallaahi hedduu taabde keessattuu obboleewwan keenya kan shamarranii hedduu gargaaru jirta. Rabbi malee si haa gargaaru jechuu barbaada. Namni nama hin galateeffanne Rabbi illee hin galateeffatu. Inni biraa ammoo hiriyaa ishee takkatu guestii kiyya seentee tana dura himattee mucaan tokko riyaala sagaleen kee jira diraama 5000 irraa fuudhee obboleessa qabdi, obboleessi si Yamanii deemee Yamanii jalaa rakkate, obboleessa kiyyaanaa ergeetteen si ergadhee amaanaa irraa fuudhee biraa deemee block godhe. Yoo amma lakkoofsa isaallee namatti kenninee namas itti erginee gara keessaatiin illee namnis dubbisee maallaqa kana fuudhuu amanee galchuufii dide. Kanaaf Mubaarik yoo dandeesse suuraa isaallee gara keessaatti si ergina, mucayyoolleen haa dhiyaattuuti obboleessa kiyya Rabbii keetii jecha gargaara. Wallaahi mucayyoo hin dhukkubaa jira. Naasuu sanirraa jechuun. Hin dhibamti kun ji'a 2f deema wanni kun hunda irraa fuudhe. Lakkoofsa isaa siif ergina gara keessaa suuraa isaallee sii maxxansina. Hin kanuma jechuu barbaada. Keessatti warri Imaaraati jirtan osoo Mubaarikii arrabsuu hin taane nuti maal dalagu jirra, maal balleessaa jirra? Mubaarikii bar waan ofiitiif dubbataa hin jiru, obboleettii tan teetiif dubbataa, haadha tan teeta nyaatamteef dubbatu jira. Isaa kanaayyuu haamilee taataniif gargaaruu qabdan malee isa arrabsuu hin qabdani. Maal birriin kun yoo gale isii gala malee Mubaarik sumni takkatti hin argatu bar. Wallaahi sumni takkatti hin kennituufi. Kanaafi isin nama hin xiqqeessinaa, osoo hin taniin Mubaarikiin arrabsuurra jajjabeessitanii warra maallaqa namaa nyaatu kana hattuu jechuun nama maallaqa namaa nyaatu kana qabdanii dhiyeessuu qabdan gara seeraatitti jechuudha. Manni Mubaarikii amma booda mana seeraatii jechuudha. Isaatii akka kun Mubaarik ragaa hojirriisii abbaa san dhiyeessaatii woo dadhabamee wallaahi inni rakkate uummata Oromoo kunoo bilee nami kan jira sirra hin gargaaranii irraa kafalan nama rakkate dhugaa yoo taate jechuudha. Kanaafi wal haamachuu wal nyaachuun hin barbaachisu. Nuti akka kushiina Arabaa keessa dhaabannee akkatti birrii finnu nutu beeka wallaahi akkatti birrii fidaaru jechuudha. Kanaafi Mubaarik keenyatti galatoomi. Jazaa keessa. Galatoomi ulfaadhu obboleettii keenya ulfaadhu. Dhiironnis godhaa. Mubaarak bahuuf deema jedhe yeroo qabu. Dhiironni ajjala jirtanu. Dubaay jira bakka beeka jira. Shamarran biyya Arabaa nyaatamtu sanuu maqaa hawaalaati la. Amaanaa miti. Friendummaa miti. Ina dhaamseen takkatti qabu Mubaarak. Shamarranitti du'a labseera man. Shamarranitti. Ina Friendii keessa nyaataa jirtanu birrii bicha nyaatinaa. Kalee tokko baaftee isiniif kennitu makiinaan bitadhaa sooromaa isiniin jedheera gaayaa. Ani irraan dubbadhu dheera. Dhageessanii? Garuu warri hawaalaa haadha kootti birrii naa ergi jedhanii kennatanu cubbuun jalaa maali? Amata tokko kadhatan. Amata 2 kadhatan. Gaafa qabamtan dhuftanii wuxxifatinaa ajala deemtanii. Dhageessanii? Mana baradhaa dhaqaan arrabsa. Arraba dheengaddaa jaalama. Arraban dinquwan. An akka warqiiti. Warqiin tumamtee, gubamtee, tumamtee, dachaafamtee maal godhamte kaatee warqii taatee bareeddee dhiyaatte. An miidiyaa kanarratti arrafamee haati kiyya, abbaan kiyya, obboleessi kiyya, maatii guutuu haati kiyya qabrii abaafamtee arrafamtee waa tokkotti lakkaa'u. Sii galee miidiyaan anaaf haaraa miti. Inumaayyuu yoo nan arrabsine hattuun gadi baatee maamee jimma deemi akkoo keetti arraba baasi buta deemi jimmaa moggaafatte qilixoo moggaafatte qilixoo keessatti argita. Fa leeba waa butteerta jechuudha. Kanaaf ana kan nan jaallanne hattuudha suluma. Ana hattuudhaan waliin jaalladhu. Suluma hattuudhaan waliin jaalladhu. Feesbuukii irratti akkanumaan si beeksisaa ture. Addan eegalle. Feesbuukii irratti akkasumaan si beeksisaa ture. Hin qajeeltu si hin qajeelle. Tiktookii irratti yuutuubii irratti shaqqalataan ture ittiin. Hin qajeelle. Tiktookii irratti eegaleen ture. Hin qajeelle. Amma immoo haga shamarranii mattu dhabamtutti. Haga shamarran birrii nyaatamte jirta jedhamee hin jirru. Namni tokko asirra dhabamutti hin miisu. Dhageesse yoo waa biraa dhabe maqaa keetti gurraacha dibneeti akkati hawaalaan fuune akkati guyyaa labsinee. Dhageessanii? Labsiidha. Mubee deemaa jira amma dhaamsan takkatti hin qabu. Warra ID qabdan rakkoo hin qabu. Warri ID isaatti irra ergitan salphaadha, salphaa guddaadha. Inni biraa immoo warri immoo manatti dhufee isinirraa fuudhu shamarran teenna. Targaa yookiin konkolaataa inni dhufee san bichaa kaafadha. Kanaan alatti rakkoo takka hin qabu. Warra ID irratti ergitan kun salphaadha. Kan sichiitiif meenuu himi. Kan sichiitiif hawaalaa meemee gorsanuudha. Hawaalaa maal godhan? Warra manatti dhufee isinirraa fuudhu taargaa isaa bakka sammuu keessanii galfadha. Taargaa gabatee lakkoofsa yookiin makiinaa isaa. Makiinaa lakkoofsa isaa. Bakka ID yoo footoo kaafatan malee birriitti kennuu yoo dhiisan kana booddee. Kanaas inni ID salphaadha. Yoo dhufee fuudhesi ID kee footoo sanaa kennii jedhaa footoo kaafadha. Jedhinaan iyyuu rakkoo miti ina. ID'n barbaachisu yoo manatti dhufee isinirraa fuudhe. Lakkoofsa makiinaa inni dhufeen san bichaa gabatee isaa qabadha. Galatooma. Ayyee yoonaaf mucattii kana naa fidaa. Intala kana namni fidu hin jiru. Viidiyoo irratti hojjedhu. Viidiyoo irratti hojjetamu. Bakka warra kana irratti viidiyoo hojjedha. Copy link, share, tap tap godha. Viidiyoo irratti hojjedha nuti. Viidiyoo irratti hojjenne nu yeroo viidiyoo hojjennu hattuudha hin jennu. Kilaaskaalii marti gadi meeyyi kottu jennaanii nufti ofii fiiti. Ofii jettu nufti. Fotoon irratti hojjedha. Fotoon irratti hojjedha. Nama kana dhiyeessitanu? Dhiyeessitanu tole kana. Nama kana footoo irratti hojjedhu? Viidiyoo irratti hojjedhu? Moo dhiyeessitani? Gurbaan mana ol galee ani maallaqa irraan fuudhe jedhe. Maallaqa irraan fuudhe miti gurbaan kun. Maallaqa irraan fuudhe miti amma viidiyoo hojjedhaa fi sagalee isaatii wajjin. Dhaggeeffadhaa banuu. Banuu. Jedhee ture daraseenyi jedhee ture bar. Nama maqaa isaatii miti sagalee kan isaati malee maqaa isaatiin dhaggeeffadhaa kunarra. Sagaleen kan isaati. Maqaan garuu darasanyiin inni irraa fudhate kan hiriyaati. Ilaa. Ramadaan sabee. Hattuudha wanti kun dhufte. Hattuudha mucaan kun. Hattuudhaati. Hattuudhaan siin nyaata siin jedhe. Dhaggeeffadhaa ammas. Sagalee isaa kana waraabeen footoo isaatii wajjin gadhiisee dhufa qoyaa. Maal jedhe amma? Ragaa fidee miti ragaa kee achi tiktookii irratti dhaggeeffadhu. Ragaa kee. Barreeffama isaa sinii fidu. Barreeffama isaa sinii fidu. Waraabbataa jirtu laata? Barreeffama hin beektu? Ayyee barreeffama sinii kan fidan. Kijiba nan maxxansa barreeffama isaas footoo isaati wajjin. Wallaahi wa billaahi alkariim. Sagalee isaa qofaa miti. Barreeffama waliin daawwanne himna. Maal jedha kun? Sanyii, okay. Adde ayyaana. Beektaa? Sanbata boruu inshaallah haga galgalana eegi. Amma onlaayinii seeni. Kunoo wallaahi. Inshaallah. Ishi. Masgiidan jira. Sanyii sagalee hin dubbanne. Yaa masgiida rabbii. Ishi. Dubbisaa. Wallaahi sitti hin taphanne qaalii koo. Na eegi. Sanyii koo. Risiitii akkuma naa bira gaheen siif erga. Guddaa turte. Duraa obsi inshaallah. Biyya gala. Qarshiin isuma eegaa jira. Polisaan jaalattee jibbine. Shak shak jenna qaama viidiyoo waraanna bayya. Ajab ajab ajab. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Shamarran biyya Arabaa share copy link godhaa baxabaxaa viidiyoo kana. Hundi keessaniyyuu viidiyoo kana baxabaxaa. Namtichi kun qabamee gastiirra dhiyaate narraa qabdu isiin beeku jedhe. ID irratti argisiise ID nama kanaa irratti. Akkanamiti akkanamiti akkanamiti. Delete. Sagaleen dura waraabbadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtu? Nagaa keessaniin jabaattu baga nagaa taatan. Dhaabbadhu obboleetti, obboleessoo dhaabbadhu. Laayikii godhi, copy link godhi, share godhi nama hundatti, duitii godha. Namni kuni maal jedhaa maallaqa shamarranii Dubaay keessatti maqaa hawaalaatiin yeroo fuudhu ID hiriyaasaa suuraa irratti argaa jirtan kanaan fuudhala. ID kana namatti erga. Erga ID nama kanaatitti ergeen booda birrii sirraa fuudheeti siifan galcha, siifan galcha, siifan galcha, siifan galcha jedha. Gaafa dhaqee himatame namatti himatame namatti ergite fide ID koo jedhee nama qabata. Yeroo namni ID hiriyaatti fide isa gaafadhu jedha. Akkana jechuun maa inni hiriyaan isaa kunis waliin nyaataa jechuudha. Kanaaf hiriyaan isaa kana namni bira taatan kottaa jaaddaatiin namicha maallaqa namaa nyaataa jiru sana of keessaa baasee haa kennu. Tokko. Lammaffaa immoo ragaan nuu qabnu sagalee kana dhaggeeffadhaa walitti deebina. Akkas feeteemi? Masfararraa feeteemi? Ani immoo ittiin caala. Sanyii akkam nagaa fayyaa keetii jirta jabaata jira qabate nagaami. Karaa guddama turte siin jedha ishee guddama turte waan ta'eef akka ramadaana kana hiikana hiikkatu siin jedha ishee akka ramadaana hiikkaa bicha eegii siin jedha siifan galcha rakkoon hin jiru akka kan kee namni dhokkatu hin jiru siin jedha ishee. Guddama turte amma hundumaa barru waan ta'eef jedhee amanuun bara amanuu dandeettu waan ta'eef na eegi siin jedha. Fakkeenyaaf sooma hiikuu jechuun guyyaa muraasa beektee guddaa turte waan ta'eef miira akkasii na eegi siin jedha ishee. Miira keessa bahii miira keessaa bahii natti haasisuutu ishee. Sanuu afaan guuttatee miira keessaa bahee jedha. Sooma hiikaa jechuun erga soomni iyyuu bahee hadda ji'a sadi. Sooma hiikaa isa kam laata? Isa guyyaa qiyyaamaati isinii fannisa. Namni obboleettii qabdan haadha qabdan viidiyoo kana copy link share godhaa. Suuraan isaa kunooti. Dhageessanii itti mudda barreeffama inni waliin barreessaa tures ilaala yeroo gaarii naa qabaadha. 911 hojii isaatti fufee jira. Dhufeemi gaashi. Akkas feete miti? Akkas feeteemi? Ayyee. Ilaaluuf jirra. Teenya wal ilaalla. Shamarran biyya koo na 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 ne. Ohoo ahahaa ee. Oh. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Anillee beektaa nama siin finnee fuuchuu siin dhufne garuu Itoophiyaan jira beektaa yaada kee kanatti natti tole jennaan. Yoo irratti si jajjabeessuudhaaf wanta tokko si himuun dhufe. Jala taa'in eebbisi. Jala taa'in eebbisi dhala rabbi. Jala taa'in eebbisi. Du'aa hin haadhu. Galatoon yaadan fuudhu. Garuu jajjabaadhu hunda immoo namanii ishee hunda namanii. Mubee akkam ol jedhee nuuf adiifama na waamtee ta'uu nama. Mubaarak. Taaptaap godhame yeroo tokko jiru miidiyaa tokko galuu qaba dhugaa rabbii mana kanatti teessanii ilaalina argaartani waan ta'aa jiru miti taaptaap godhame. Shamarran biyya koo na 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 ne. Mubaarak dhaga'amaa hin jiru. Dhaga'amaa jira obsi gifti. Ati dhagaan jirtu akka nu jirru nu nageenye viidiyoo waraabaan akkuma keetii nyaatan kennaan kan si fixe keen kan si fixe kan kee fixuun fixinni nama biraa darbu koon barbaadda kan si fixeen kaa obsi. Intalaan suuraadhaan gadhiisaadha. Sabriinaa qabaadhaa shamarran koo. Shamarran. Amma see taaptaapbii kooppii linkii godhaa ishee namni 3,300 kuni. Deemee hundi Doktor Jiituu Koofurrii Dubaayin dhaqee akkam maal jetta Dubaayin dhaquu dangossitu? Moo wajjin kan asii hin galee kaayiroon dhufa gabaabbalee akka haadha faatee dhugoota dhee sodaadhe wajjin Dubaayin anna ishee tola ta'anii nyaachuudha waan Dubaayin keessatti. Nan dhaqa Dubaayin nan dhaqa. Shamarran koo kana booddee argitan ijji keetu ijji kooti ijji kooti keessa. Dhufeeti taqabbalaan mubee. Hawaalaan hojii dhaqa Dubaayin. Maal immoo Akkamitti deemtare? Sitti dammu wattaadhonni kun hundi isaanii. Lakkii hawaalaan Dubaay keetti. Wallahi lazima baay'een ajaa'ibe dhugaa rabbiyan. Jechuun namni hojjetee jiraataa jiru shamarra qofa biyya namaa keessa araba biyya arabaa keessa kan hojjetee jiraataatu ijoollee shamarranii qofa. Indee akka jiruun uummanni yeroo attoo qofa ta'e dhumee hojii. Wallahi lazima reefnaa galee shamarri biyya arabaa waggaa meeqa biyya namaa keessatti dimeesii fixxee waggaa 10 teessee minaamni namni jedhu. Kana lakkaa dubbiin beeksisa qofa yookaan abbaan mana harkaa nyaate minaamin isa jedhanu miti. Bineensa nama fakkaatutu ijoollee keenya keessa guute maqaa dhagaa inni akka kanaa haqa namaa fayyate haadha ofiitti fayyadame jechuudha. Geessi haadha ofii nyaachisaa ilmoo durba ofa nyaattu ofitti deebite. Baay'ee nama ajaa'iba dhugaa rabbi. Waraabaa jira. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Waa ilaa obsaa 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 jala keenya dhiifama wajjin obsaa. Nuufi qabatan nama hin galchinaa jedhame. Nama hin galchinaa. Namni kun maal jedhaa maallaqa shamarranii Dubaay fuudhu ID bilbila isaa suuraa irratti argaa kanaan fuudhadha. ID kana namatti erga. Erga ID nama kanaa sitti ergeen booda birrii sirraa fuudheeti siifan galcha siifan galcha siifan galcha siifan galcha jedha. Gaafa dhaqee himatame namatti himatame namatti ergite fida ID koo jedhee nama qabata. Yeroo inni ID isatti fide isa gaafadhu jedha. Akkana jechuun maal inni hiriyaan isaa kunis waliin nyaataa jechuudha. Kanaaf hiriyaan isaa kana namni bira taatan kottaa nyaataatii namicha maallaqa namaa nyaataa jiru sana of keessaa baasee haa kennu. Tokko. Lammaffaa immoo ragaan nu qabnu sagalee kana dhaggeeffadhaa walitti deebina. Muhammad na obsa.